ishoo nu gammaddan baga gammaddan amantoonni hundumtuu biyya keessas biyya alaas kan jirtan baga gammaddan Yesuus Kiristoos fayyisaan dhalateera. Guyyaa yaadannoo dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoosin isin ga'ee jenna. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Amantoonni biyya keessaa biyya alaa jirtan biyyoota garaagaraa kan jirtan baga Waaqayyoo ayyaana yaadannoo dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin isin ga'e jenna ammallee irra deebine. Egaan waaqeffannaan guyyaa har'aa bakkoota garaagaraatti yaadannoo dhalachuu Yesuus Kiristoosin sababeeffachuudhaan waaqeffannaa ho'aatu geggeeffamuutti jira. Isaan keessaa magaalaa Naqamteetti kan argamtu waldaan araara Waaqayyoo addunyaa fi TV'n araaraa nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyeetiin kan hoogganamtu guyyaa har'aa ayyaanicha bifa ho'aatiin kabajachaa oolani. Amantoonni baay'een bakka sanatti argamanii waaqeffannaa namatti tolutu waaqeffatamaa ture. Akkasumas namni Waaqayyoo tajaajila bal'aa eebba gurguddaa iddoo sanatti qoodaa turani. Faarfataa Solomoon Alamuu fi faarfattoonni biraas bakka sanatti argamanii bifa namatti toluun Waaqayyoo waaqeffatamaa ture. Egaa Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Ayyaanni kun ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Egaa gidduu kan ayyaana kanatti namoota naannoo keessan jiran, namoota harka qalleeyyii waan nyaatan hin qabne, namoota karaarra jiran hanga isiniif danda'ame waan nyaattan irraa qooduufiin akkasumas immoo uffatallee waan garaagaraatiin akka bira dhaabbattan gamanumaan isiniif dhaamna. Eebbifamaa. Miidiyaa keessan subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Ayyaana gaarii. Lalatera Amanuel, lalatera Amanuel, lalatera mataja we rajatera.